bakka jirtan maratti nageenya isin haa ga'u daawwattoota keenya miidiyaa keessa waliif TV irraa taateewwan ijoo torban kanaa ka isin biraan gaa jiru an Udi Musaati kallattumaan gara bal'ina taateewwan ijoo torban kanaatti dabarra. Finxaaleeyyii faannoodhaa irratti tarkaanfiin fudhatamee jira. Godina Wallaggaa ba'aa aanaa giddaa ayyaana gandaan doodee diichootitti gootonni miseensonni humnoota nageenyaa Oromiyaadha humnoota finxaaleeyyii faannoodhaa adabaniiti jiru. Gareen finxaaleeyyii faannoo daangaa Oromiyaa keessa lo'anii seenuudhaan qeefii qabeenya lammiiwwan nagaa weeraruudhaan miidhaa geessisanii turan irratti humni nageenya Oromiyaadhaa tarkaanfii cimaa fudhatee jiraachuun isaa ibsameeti jira. Humnoota finxaaleeyyii hawaasaa qe'ee lammiiwwan nagaa weeraran kanneen irratti ammoo humni koomaandoo gadaa poolisiin farra riphee fi poolisiin humna riiformiitii fi humni nageenya godina Wallagga ba'aa wajjin ta'uudhaan hidhattoota faannoo Injaan likkii galchaniiti jiru. Humnoonni nageenya Oromiyaadhaa hojii nageenya mirkaneessuutii fi olaantummaa seeraa kabachisiisuu hojjeteen hidhattoota finxaaleeyyii faannoo irratti tarkaanfii cimaa fudhatee jiraachuudhaa fi humnoota badii daangaa Oromiyaa cabsanii seenan akkasumas ammoo kanneen qeefii qabeenya hawaasaa nagaa weeraruudhaan miidhaa jabaa dhaqqabsiisan ittiin jeerratti humni nageenya Oromiyaadhaa akka isaan jiilanitti rukutee jiraachuun isaanii ibsameeti jira. Godina Wallaggaa ba'aa aanaa giddaa ayyaana gandaan doodee diichoodhaatti opereeshinii humna nageenyaatiin geggeeffameen diinota finxaaleeyyii faannoodhaa irratti tarkaanfii fudhachuudhaan cinaadhattis ammoo sakatta'insa tasaa adeemsifameen meeshaan hidhannoo humnoota finxaaleeyyii faannoodhaa kun to'annoo jala ooluun isaa ibsameeti jira. Tarkaanfii fudhatameenis ammoo meeshaalee waraanaa garagaraa diinarraa booji'amanii jiraachuun isaanii ibsamee ka jiru hoggaa ta'u opereeshinii waraanaa humnoonni nageenyaa adeemsisan kanaan kilaashiin kaartaan rasaasa qabuu fi rasaasni meeshaalee waraanaa gosa garagaraa baay'inaan to'atamuun isaa ibsameeti jira. Dabalataanis godina Wallaggaa ba'aa bulchiinsa magaalaa Angarguutee keessatti eeruu uummanni kenne irratti hundaa'uudhaan opereeshinii waraanaatii fi sakatta'insa humna nageenyaatiin taasifameen meeshaaleen waraanaatii fi rasaasni bireeniidhaa hedduun akkasumas ammoo kaartaan kilaashiitii fi rasaasni kilaashii baay'inaan to'atamuun isaa ifoomeeti jira. Hidhattoonni finxaaleeyyii faannoodhaa yeroo garagaraatitti daangaa Oromiyaa cabsanii seenuudhaan hawaasa nagaa irratti miidhaa dhaqqabsiisaa turuun isaanii ni yaadatama. Murni TPLF arrabsoo akka tarsiimotti qabatee socho'aa jira jaame. Gorsaan dhimmoota gaanfaa Afrikaa ministeera muummeedha obbo Geetaachoo Raddaa TPLF garee dheebuu aangootiin machaa'e kan uummata Tigraay dantaa dhuunfaa isaatiif balarra buusaa jiru ta'uu isaa ibseeti jira. Obbo Geetaachoo Raddaadha murni TPLF kanneen hoggansa naannichaa dhuunfatanii jiranii fi kanneen hoggansa waraanaa keessa jiranis tuuta badiidhaa daandii badiinsaa irra imalaa jiran jechuudhaan eereeti jira. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay aboot filannoowwan karaa nagaa jiran guutumatti duguugee osoo hin fayyadamin naannoon Tigraay hokkaraa fi jeequmsa walitti fufaa keessa galchaa jiraachuu isaatis ibseeti jira. Uummanni Tigraay fedhii aangoo namoota muraasaatiif qofa yeroo mara wareegama olaanaa baasaa turuu isaanii kan yaadachiise. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo mootummaa naannoo Tigraay kan duraaniitii fi gorsaa ministeera muummee Itoophiyaadha obbo Geetaachoo Raddaadha uummanni Tigraay dantaa namoota muraasaatiif wareegama kafaluun gonkuma akka irraan barbaachifnes ibseeti jira. Naannoon Tigraay yeroo hunda namoota muraasa yoomillee fooyya'uu ni danda'u jedhamee hin yaadamneen rakkinaaf saaxilamaa turuu isaa ka ibse namni siyaasaa kun gareen TPLF tuuta arrabsoo qofa tarsiimoo godhatee socho'aa jiru ta'uu isaatis Geetaachoo Raddaadha dabalataan ibsee kan jiru hogguu ta'u gareen kun ergama badiidhaa diinota Itoophiyaa irraa fudhatee sochii taasisaa turuun isaatis ibsameeti jira. TPLF gartuu hokkara gama afaan qawweetiin deeggarame qofatti amanan akka ta'ee fi murni siyaasaa aboot adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi injaan kunniin yoo isaaniif danda'ame qawwee kaasuudhaan biyyatti duuluudhaa fi badii raawwachuudhaatti deebi'uudhaaf yaalaa kan jiran ta'uu isaatis Geetaachoo Raddaa ibseeti jira. Fedhii fi yaadonni namoota muraasaa rakkoo fi walitti bu'insa akka imaammataa fi sagantatti qabatee deemuudhaan hawaasni Tigraay akka wareegama kafalu taasifamee turuudhaas gorsaan ministeera muummee Itoophiyaadha Geetaachoo Raddaa ibsaniiti jiru. Itoophiyaan seenaa turizimii haaraa barreessaati jirti. Itoophiyaan dinagdee qonnaa qofa irratti hundaa'e keessaa ba'uudhaan seenaa turizimii haaraa galmeessaa jiraachuun isiidhaa ibsameeti jira. Yeroo dheeraadhaaf hambaan
isiidha dinqisiisaan akka qabeenyatti hallaalamaa hin turin maqaan isaas ammoo seeneffama rakkoo keessa galee ka ture waggaa ta'u har'a garuu seeneffamni dukkanaawaan sun hundi caphee turizimiin matoora haaromsa dinagdeetii fi nagaa biyyaa ta'uudhaan itti fufeetti jira. Kun akkamiin ta'e yoo jaame immoo piroojektota gurguddoo maaddii shaggariif maaddii biyyaatii fi maaddii dhalootaaf jaamaniin wal duraa duubaan bakkeewwan garagaraatitti ikoo turizimii gurguddoon kanneen akka Inxooxxoodhaa, Wancii, Gorgoraa, Kooyishaadhaa fi Allaalaa Kallaan ijaaramuudhaan turizimiidhaaf banaa ta'uu isaanii hordofuudhaan seenaan seektara turizimii Itoophiyaadhaa guutummaa guututti jijjiiramuudhaan boqonnaa haaraa keessatti kan argamus ijaameetti jira. Misoomni kooriidaarii ajaa'ibaa magaalaa Finfinnee dabalatee magaalota naannoo keessatti mul'atanis magaalonni turistoota idil addunyaa baay'ee akka ifitti hawwatu taasisuudhaan haala mijataa dhangala'insa turizimiidhaatiif uumee jiraachuun isaa ibsameetti jira. Bara kana keessa qofa turistoota biyya alaa miiliyoona 1.4 simachuudhaan Itoophiyaan sharafaalaa doolaara biliyoona 5.2 ol argattee ka jirtu waggaa ta'u turizimiin biyya keessaatis lammiilee miiliyoona 50 ol sochoosuudhaan galii birrii biliyoona 79 ol argamsiisee jiraachuun isaa ifoomeetti jira. Finfinneenis konferansiiwwan idil addunyaa 204 bara tokko qofa keessatti keessummeessuudhaan wirtuu turizimii konferansii Afrikaa ta'uu isii mirkaneeffatteetti jirti. Kana maleedhaas tajaajilli e-viizaadhaatii fi appilikeeshiniiwwan dijitaalaa kanneen akka masoob turistoonni tajaajila akka salphatti akka argataniif isaan gargaaree ka jiru waggaa ta'u gama dippiloomaasiitiin ammoo hambaaleen seenaa biyyoota alaatiin fudhatamanii turan bara dheeraa booda kanneen lakkoofsaan 35 ol ta'an gara biyyatti deebi'aniiti jiru jaameetti jira. Milkaa'inni guddaan kunis ammoo Itoophiyaan gama seektara turizimiitiin yoomiyyuu caalaa fuulduratti imalaa ka jirtu ta'uu isii kan agarsiisu jaameetti jira. Itoophiyaan seenaa turizimii haaraa barreessite kanaanis ammoo biyyattiin hirkattummaa dinagdee qonna qofa irratti hundaa'erraa gara turizimiititti akka ceetuu fi guddinni dinagdee isiitis akka saffisu godhattee jiraachuun isii ni yaadatama. Tekinooloojiin SkyX kan akka allaattiitti samii keessa bararuu fi kan akka qurxummiititti garba daakuu addunyaa dinqisiisaati jira. Olka'iinsa samiirraa hanga gadi fageenya galaana jalaatitti rakkoo tokko malee ce'uu ka danda'u meeshaan ammayyaa haaraan tekinooloojiin SkyX jedhamu kun tekinooloojii yeroo ammaan tana hawaasa idil addunyaa hedduu dinqisiisaa jiru yeroo ta'u tekinooloojii kanaan akka allaattiitti samiirra bararuudhaa fi akka qurxummiititti garba daakuudhaa fi bishaan keessa loo'uun akka danda'amus ifoomeetti jira. Kaampaaniin tekinooloojii chaayinaa beekamaan Changsha Network intelligent tekinooloojiin samii irra balali'uu fi bishaan keessa daakuudhaaf dandeettii addaa kan qabu meeshaa ammayyaa SkyX jedhamu dhiyeesseetti jira. Meeshaan kun amala qurxummii uumamaan balali'uu flying fish irraa moodeela fudhachuudhaan kan hojjetame yoo ta'u qilleensa irras yeroo balali'u baallee isaa diriirsee haala dinqisiisaadhaan kan socho'u waggaa ta'u gara bishaan keessatti yeroo seenu ammoo baallee isaa dachaasuudhaan salphumatti akka qurxummiititti bishaan daakuu kan dandeessisuu fi tekinooloojii ajaa'ibaa argannoo saayinsii fi tekinooloojii jaarraa ammaan tanaa ta'uudhaan irratti dubbatamaa jira. Kalaqni dinqisiisaan kun sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 50 deemuu kan danda'u waggaa ta'u saffisa olaanaa kan qabu ta'uudhaa fi qilleensa irra garuu sa'aatii tokko oliif otoo addaan hin kutin balali'uu tekinooloojii danda'u ta'uun isaatis ifoomeetti jira. Tekinooloojiin kun qorannoo saxaxaatii fi qorannoo bishaan jalaatiin milkaa'inaan kan dabree jiru yeroo ta'u yeroo ammaan tanaa ammoo kaayyoowwan gurguddoo adda addaatiif akka oolu qorannoon bal'aan taasifamaa fi jiraachuun isaatis ibsameetti jira. Keessattuu hojiiwwan tajaajila hatattamaatiif eegumsaa fi hordoffii garbaatiif akkasumas ammoo dammeewwan ittisaatii fi nageenyaatiif gumaacha olaanaa ni taasisa jedhamuudhaan tekinooloojiin SkyX ka chaayinaan qarooma tekinooloojii isiitiin hojjette kun abdatameeti jira. Taateewwan ijoo torbaan kanaa keessaa kan xumuraaf isinii qabannee jirruun Ingilaandi ammaan tana jirtu Rippaabilika Islaamaa Biriteen jechuudhaan qeeqeeti jira.
Netanyaa'uun gaaffii fi deebii poodkaastii raadiyoo waraana Israa'el tokko irratti taasisee tureen ilma Winston Churchill kan nama Israa'el jaalatu jechuudhaan wajjin wal arguu isaa yaadachiisee kan ture yoggaa ta'u, ammaan tana garuu nama akkasii Ingilaand keessatti argachuun hin danda'amu jechuudhaan Ingilaand bara durii fi Ingilaand ammaa wal maddii qabduudhaan qeeqeeti jira. Itti fufuudhaanis ministeerri muummee Israa'el Benjamin Netanyaa'uun Ingilaand ammaan tana jirtu Rippaabilika Islaamaa Biriteen jechuudhaan qeeqeeti jira. Benjamin Netanyaa'uun Rippaabilika Islaamaa Biriteen jechuudhaan UK qeeqeeti jira. Qeeqni kunis ammoo mootummaan UK'tii fi Israa'el michuuwwan jajjaboo yeroo dheeraa kan turan ta'us waraana Gaazaa booda garaagarummaan yaada guddaan uumamuudhaan UK'n kallattiidhaan Israa'el qeeqaa turuunis ni yaadatama. Israa'el biyya taatee akka hundeeffamtuuf ammoo qoodni Biriteen duriitii fi UK'n ammaan tanaa gumaachan laayyoo kan hin turre ta'us biyyoonni lameen garuu ammaan tana waraana Gaazaa booda walitti gaarrinfachaati jiru. Biriteen qoqqobbii garagaraa Israa'el irratti darbuudhaafis qophiidhatti ka jirtu yeroo ta'u, waraana balaafamaa Gaazaa keessatti deemaa tureen cabinsa mirga dhala namaatii fi sarbiinsa mirga daa'immanii akkasumas ammoo dhumaatii honga hin qabne kanneen Gaazaa keessatti geggeeffamaa turan sababa walitti mufannaa Israa'elii fi UK'dhaa ta'uudhaan akka ijoodhatti kaafamaniiti jiru. Israa'el bara 1917 Biriteen Otoomaan harkaa Filisxeem akkuma baafatteen Filisxeem keessatti uummanni Yahudaadhaa akka qubatan gootee ka jirtu hoggaa ta'u, firoomni Biriteenii fi Israa'el ammoo bara sanirraa kaasee firooma seenaa roga hundaa akkaan cimaa turuun isaa ni yaadatama. Egaa mootummaan Israa'el bara 1948 hundaa'eesittis baroota 60 oliif birmadummaa fi walabummaa Yahudootaa mirkaneessuudhaan UK'dhaa fi Israa'el biyyoota lameen firooma siyaas-dinagdeetii fi hawaasummaa akkasumas waraanaa olaanaa qaban hoggaa ta'u, garuu ammaan tana sababa waraana Gaazaatiin hariiroon Israa'elii fi Biriteen diigamaatti jirti. Waraanni Gaazaa onkololeessa 7 bara 2023 Birgeediin waraanaa Al-Qassam Opereeshinii waraanaa Al-Aqsaa Fuluud jedhamu kan geggeessaniin lammiiwwan Israa'elii fi hawaasa idil addunyaa gammoojjii biyya Israa'el keessatti koonsartii sirbaa qopheeffachaa jiran irratti haleellaa raawwateen lammiiwwan nagaa 300,000tti lakkaa'aman ajjeesuudhaan kaan ammoo booji'ee gara Gaazaadhaatti deebi'uu hordofuudhaan waraana lubbuu baraaruu ittiin jette kan Israa'el Gaazaadha irratti banteen lammiiwwan Gaazaadhaa lammiiwwan Filisxeen 73,000 ol kan dhumanii jiran yeroo ta'u, lammiiwwan 100,000 ol ammoo madaanii jiraachuudhaa fi lammiiwwan miiliyoonaan lakkaa'aman qe'ee qabeenya isaanii irraa buqqa'anii jiraachuun isaanii akkasumas ammoo Gaazaan akka deebitee ijaaramuudhaaf rakkattutti guutumatti barbadooytee jiraachuun isiidha ni yaadatama. Waraanni Gaazaadhaa kun ammoo jaarsummaa pirezidaantii Ameerikaadhaa Doonaald Tiraampiin xumura argatee ka jiru hoggaa ta'u, yeroo ammaan tana ammoo boqonnaa hidhannoo hiikkachuudhaat irratti kan argamu ta'uun isaatis ni yaadatama. Egaa hordoftoota keenya taateewwan ijoon torbaan kanaaf isinii dhiyeessaa turre kanumaan raawwateeti jira. Qophiilee fi sagantaalee Waliif TV kan hafanitti dhufanii nagaan naa turaa fayyadaa.